Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyiin Islaamaa, ka'anii kaana diin Rabbiitiif qabsooyna, ka'anii kaana diin Rabbiitiif qabsooyna. Obboleeyyiin kiyya, Rabbiin amaanaa nu kennate. Akkuma amaanaa nu kennetti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rasuula isaa amaanaa itti kennate. Rasuulli amaanaa Rabbi isaa subhaanahu wa ta'aalaa fuudhee bakkaan gahee addunyaa kana guuturra waliin gahe. Akkasumatti akkuma rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam amaanaa Rabbii bakkaan geessan, nutilleen kaanee amaanaa bakkaan geenya. Kaa obboleeyyan keenya, jiruun addunyaa tun iseen haa gooti. Jiruu addunyaa jechuun gaaddisa mukaati. Gaaddisni mukaa yoo ammaan tana jala teenyee booda jalaa kaan bira dabarree jirra. Jiruun addunyaa akkasuma. Namuu hanguma guyyaa eeggatu asirra jiraata. Kaa kaanee diin Rabbiitii qabsooyna. Namni diinni dhaabbate waan dhabe hin qabu. Namni karaa Rabbii irratti muratee qabsaa'e waan dhabe hin qabu. Mee amma obboleeyyan keenya, warri karaa Rabbii irratti qabsaa'e fi nuti garaagarummaan keenya maali? Garaagarummaan keenya maaliin adda baana? Nuti garaagarummaan keenya guyyaa akhiraa deemnee booddeen teenya azaab. Warri Rabbii jecha dhugaadhaan dhaabbatee.